Abbaa koo oolmaa ati naaf oolte maal jedhee dubbadhu jecha ittiin qabu waan ittiin ibsadhu sin jaaladha abbaa koo umrii naaf dheeradhu. Bifa ijoollummaa kee anaaf jijjiirattee fedhii kee awwaaltee bakka gayyuu qabdu anaaf jecha dhiifte. Abbaa koo anaa guddaa kanaanis daa'ima koo jettaa sila akka hiriyoota keetii bashannanuu dandeettaa garuu natu si miidhee dhiifama naaf gootaa. Harmeessis hin daganne harmeessis hin daganne oolmaa ati naaf ooltee bifa ijoollummaa kee anaaf jijjiirattee yaamee osoo carraa qabduu anamaaf miidhamtee dhiifama naaf godhaa badiin koo baay'ate. Isin anaaf nugusa barrabbii gaditti teessisee nyaachisuun silaa narraa maltii carraan koo nan eeyyamne mee maali malli kootii jireenyi duniyaa yoomuma guutamti. Abbaa koo harmee koo umrii isinii haa kennu umrii harraageessaa yoo Rabbi naaf fedhii koo nan dhugoomsaa isin kaddamee isin gammachiisa. Yaa abbaa yaa harmee hiriyoota kootiidha warra lubbuun hin jirre jannata argadha. Ilmi keessanis guddate kunootii nagaadha hundumtuu guddatan kun abbaa bultiidha silaa argitanii baay'ee gaariidha maal goonuree du'aa jannata argadha. Baabaa barcarraan nagahee anillee abbaadha reefuu naagalee ciidinaadhaaf abbaadha kanaaf deddeebi'ee waan keessan dubbadha badiin koo baay'eedha dhiifama naaf godhaa. Yaa abbaa yaa haadhaa gaaddisa jiruuti umrii isin haa dheeressu isin hin argin duuti warra lubbuun hin jirre Rabbi isinii haa kennu caffee jannataati. Yaa Rabbi umrii dheeressi haadhaaf abbaa kootii kiyya qofaa miti kan hiriyoota kootii warra darbe araarama godhiif yaa mootii hundaati.